Barakana waajjirri fayyaa Naalumee kenna tajaajila fayyaatiin raawwii hojii olaanaa galmeessuu beeksiseera. Waajjirichi gama raawwii hojii bara 2016 fi qophii karoora bara 2017 irratti mari'ateera. Abdiisaa Fufaa ammas gabaasa dabalataa qaba. Kenna tajaajila si'ataa qulqulluu fi dhaqqabamaa ta'e kennuun hojii raawwii olaanaa ta'e hojjechuun waajjirri fayyaa Naalumee seektoroota biroo keessaa badhaafamuu danda'ee jira. Itti gaafatamaan waajjira fayyaa godina Shawaa Bahaa obbo Abbabee Maammoo kallattii hojii gara fuulduraa kennaniin qulqullina naannoo irratti xiyyeeffachuun ni hojjetamaa jedhan. Gama biraatiin kaansarii gadameessaa dubartoonni ittiin rakkataa jiran irrattis xiyyeeffannoon hojjechuun fayyaa hawaasaa eeguun murteessaa ta'us kaasanii jiru. Uummata keenyaaf halkanii guyyaa sa'aatii 24 hojjennee gaafii uummanni nu gaafate deebisuu nurraa eegama. Tajaajila haqa qabeessa ta'e fi qulqulluu ta'e uummata keenya kennuu nurraa eegama. Amma inni guddaan irratti xiyyeeffannu ispeeshaalii hypertension, DM irratti, screening gochuu irratti, cervical cancer dubartoonni amma yeroo ammaa kana itti miidhamaa kan jiran kan xiyyeeffannoo addaatiin bara kana keessatti sirriitti dhaabbilee fayyaa keenya keessatti hojjettoonni eksteenshinii fayyaa xiyyeeffannoo irratti hojjetan keessa bahuu dandeenya. Abbaan warraa hundumtuu mana fincaanii qabaachuu qaba. Qulqullinni naannoo isaa eegamuu qaba. Kana yoo jenne dhibeen koleeraa yeroo ammaa kan weeraraan ka'aa godina keenya keessatti akkamitti akka tasniin beektanii kan irratti sirriitti xiyyeeffannoo hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Hojii waajjirri fayyaa Naalumee xiyyeeffannoon hojjeteen tajaajila fayyaa haadholiif daa'immanii bara kana dhibbeentaa 111 raawwachuun danda'ameera jedhan. Itti gaafatamaan waajjira fayyaa Naalumee obbo Gammachuu Taaffasaa. Tajaajila fayyaa haadholiif daa'immanii jalatti bara bajataa 2016 keessatti karoora 2015% dhibbarra ture itti fufsiisuudhaaf qabamee bara kanas %111 ol akka raawwannu taasifamee jira. Itti aansuudhaan karoora maatii yeroo dheeraa %50 isaan keessaa raawwachuudhaaf karoorfamee %47 raawwachuun danda'amee jira. Dabalataan karoora kunuunsa da'umsa duraa haadholiin xiyyeeffannoo guddaa itti kennuudhaan akka hojjetamu taasisuu keessatti %62 ol raawwachuun danda'amee jira. Tajaajila da'umsaa dhaabbilee fayyaa waliigalasaa walitti finnee gaafa laallu %87 ol tajaajilli da'umsa dhaabbilee fayyaa keessatti taasifamee jira. Hawaasni mana fincaanii sadarkaa isaa eeggatee qopheeffatee akka itti fayyadamuuf deeggarsaa fi hordoffii taasifameen dhibbeentaa 74 irra ga'uun ibsamee jira. Gama biraatiin hojii inshuraansii fayyaa walii wal qabatee bara kana dhibbeentaa 104 irra ga'uun danda'ameera jedhan obbo Gammachuu Taaffasaa. Mana fincaanii sadarkaa isaa eeggatee %74 ol hawaasni mana fincaanii fooyya'aa qabaatee itti fayyadamaa kan jiruu fi dabalataanis inisheetivii sektara fayyaa kan ta'e gandoota dirree irratti bobba'urraa bilisa gochuuf bara kana gandoota 7 qabannee 7 bilisa gochuun danda'amee jira. Haga ammaattis ganda 21 ganda dirree irratti bobba'urraa bilisa ta'ee gandoota waliigalaa keessaa %65 ol ODF gochuun danda'amee jira. Bara kana karaa adda ta'een hojii inshuraansii fayyaa hawaasaa hooggansa ogeessa utuu hin jedhin hundumaa xiyyeeffannoo guddaa itti kennuudhaan qorannaa bara 2015 %95 ture bara kana %104tti ol guddisuun danda'amee jira. Manneen qorichaa hawaasaa 3 banuuf karoorfame keessaa 2 banamanii hawaasaaf tajaajila kennaa kan jiran yoo ta'u sadaffaanis hojjetamaa akka jiru ibsamee jira. Gama dijitaalaayizeeshiniitiinis akka seektara fayyaa Naalumeetti hojiin fakkeenyummaa qabu guddaan hojjetamuu danda'ameeras jedhamee jira. Gama dijitaalaayizeeshiniitiin hojii boonsaan hojjetamee jira. Sirna deeggarsaaf hordoffiitiin wal qabatee waajjira irraa eegalee hanga dakaatti hojii sirna deeggarsaaf hordoffii bu'aa gaariin irraa kan argamedha. Hojii piroojeektii bara kana hojjetameen piroojeektii 6 akka seektara fayyaatti kan qabame keessaa tokko bajeta aanaatiin keellaa fayyaa waliigala biiqaa miliyoona 22.5 oliin hojjetamee xumuramee tajaajilaaf banaa ta'ee jira. Bakka turmaata haadholee ulfaa hirmaannaa uummataatiin murtee koree qindeessituu tumsa olaanaa nuuf godheen hawaasa irraa qarshii walitti qabuun piroojeektiin 5 akkaataa diizaayinii ispeesifikeeshinii hojjetameen qarshii miliyoona 6 olitti tilmaamamaa kan ture. Yeroo ammaatti garuu baasii keenya gadi hir'isuudhaan yeroo gabaabaa ji'a 2 guunne keessatti qarshii 500 ol kan ta'uun manneen turmaata haadholee ulfaa 5 tajaajilaaf qophaa'anii jiru. Mana qorichaa hawaasaa bara kana 3 hawaasaaf tajaajilaaf banaa hin goone jennee karoorfanne keessaa 2 banaa goonee tokko adeemsa isaarra kan jiru ta'uu isaati. Buufataalee raawwii gaarii galmeessaniifis beekamtiin kennamee jira. Buufataaleen fayyaa bakka turmaata haadholii fi daa'immanii hirmaannaa hawaasaatiin ijaarsisuun hawaasa karaa qulqulluu fi si'ataa ta'een tajaajilaa jiraachuus ibsanii jiru.
raawwiin akka waliigalaatti fayyaa irratti galmeessine akkasumas immoo inisheetifoota hojjetamuu qaba hawaasa hirmaachisanii hojjetamuu qaba hojiinis wal qabatee keessattuu mana turmaata haadholee jaarsisuu daa'imman reef kichuu dhalatanii iddoo itti bashannan qopheessuu wajjinis wal qabatee addatti yaalisan kennuu wajjin wal qabatee inisheetiin kun bocamee gad dhufe san irrallee hawaasa naannoo san jiru hirmaachisne hawaasni waan gumaachuu qabu gumaachisne hojiin karoora jalqaba baafanne isa wajjin gara parsantii 97 hojjennee jirra waan ta'eef sababa kanaaf itti fufiinsa hordofii deeggarsa aanaa qabee hanga buufata qabee haga keella qabee immoo haga manaa sadarkaa abbaa warraa ga'utti kan hordofii deeggarsa godhaa turre. Ekstenshiinoonni fayyaa hojii isaanii mana deemanii haadholii ulfaa hordofuu fi qulqullina irratti hojii hojjetaniin jijjiiramni qabatamaa ta'es dhufu ibsanii jiru. Milkoofne irra jechuun dandeenya mana hojii sagantaadhaan jechuudha kan sochoonu namni tokko keellaa oole tokko immoo hojii mana deemee hojjeta. Dubartoota ulfaa ilaallaa hin kunuunsinaa gorsa adda addaa hin kenninaa fi inni bira gandi keenya akka waliigalaatti mana fincaanii hin qaba hundumtuu abbaa warraa kan qabu sun immoo haala istaandaardii isaa eeggateen itti fayyadamaa jira jechuudha.